ብዙ የኦሮሞ ባህሎችን አውቃለሁ ብዙ የኦሮሞ ልጆችን አውቃለሁ አለቀ ነገር የለም ገብቷል እኔ የማውቀው የኦሮሞ ማህበረሰብ በጣም ደስ የሚል ማህበረሰብ ረሰቦን የሚያቅፍ ደስ የሚል ማህበረሰብ ነው ቲክቶክ ላይ ስመጣ ሌላ ነገር ነው እሱ ደግሞ አይገርመኝም ማያገባኝ እኔ ነን አይመለከተኝ ያንን ነገር ነው የማውቀው ሲጋሌምቲ ተቆፋከስ ለማፋሞ ዋይ ሰበረቲ ወልደብቀም ፊዴ ካቴና ዲስቴ ደምቴቹ አናት በሚቲ ሲቲ ማንጅራ ሚቲ ሞ ማንዳጌሱ ኦፊ ባይ ኤንቲ ኦፊ ቤ እንትኒቻ ኦፊ ሲንኬሳና ነባሲ ኮኔክሽን ይላ አኔን ቱክኔ አከስታይን ጅራ ሚቲ ሞ ነርጊኔ በኦፍ በራከስቱ ኩበር ባቺ ሳሚ Okay, breda. Jamarna erge nan gemi kanan duran tanafa nagale. Wan breda gote barama sumanjen haye. Nama kana fana masan gaming tabba amma boda gize orinta bannu nama kana fana nama ta jibba oromo kaban. An akin beetu tawu danda TikTok kana rat an hundai san takatakatin beek. Ashna dagay maki. Jamar kanan dura isa kanan beek wani manan tanati wajin tabanir. ati aslit wala bersisi safan ana isa asli na jira tok fayyadamte techu ko dagay ka anta kana isa okay amma mira ke saba okay baka hada banna amma isi bakash umatim da abshir Ana tu isi bemti guys. Isi baka marami enda isi. Commenti ra ijolle nagafacha jiru kana fanisanetti mamaki. Ana isi baka. Lali ibsu ni barabach suwan da fu isi okay ana tu ani bane tem haye jenne fudanni sani fu isi. Ataban amma. Dadi sarang ka bamire. Baize Anin sobushi yoro wato kositimu arrakasi siestan eron sitimu bekasitimu wanin sobnef namanu kabdanin sobu waize anin tukune akatain isi anta gastimu asperati sobdus sobatus awanta kejanna nama hingone nan okay annama gote je dirkida nama hirarsu mi an amalak namni toko so no sun la namni toko yo sobejes yo anamafkiya hingone jannan furaddan baka mali fi furaddan akastin be kamari akamiti gote akasje naman chunku hinjaladu sani fudi si baka brother እሺ አኔ አከስ ጀዴን ታይጀራ ባይዞ ጆሌን አርጋ ጅርቱ አከስ ጀዴ ታይንጀ ሶ አከስ ወቶንዶፊን በወንደንዳው ዮን በይለች ሶ አነቱ በይንቲ kan gamer game mucha kanan be kwani makifana malaka kaban isatakollen anin beku mucha kanan be ke asli fanero tabanno afurif tabannetu asli tuarnu barsisi erge jannan gasheni kan oromo hundi beiti imbetani mucha beku tanan anin beku okay wanda fu isai ينتلكنا مالو ينتلكنا كنت أشبرت مالو قبدا سلالة جنيت ما جيت سا إذا فوتوكو قبدا جيت سلالة جنيت مالنا جيت أمدوكو سيرفين تبني يوم سير تبني دوبي سري متي أي إنترنت تبني جاي راتي أنا بيكو شين واركتين بيكتو جوان أركتين بيكتو شين سير تبتو تنجر تبتو تنجر نتي مامي شين سير تبتو تنجر تيكو ما جت تيا كومنتيكو كاشتيكو أنا يا إني مودي سرتك أبتاجران أنجان مودي سرتك أبتو جران أنجان أكيد ما سير تفكرت أني نما كسيلا
Ani injenne barkoomatti irratti akkuma sii barreeffametti. Isaan barreessaniiru kun ati dammoo maalitti? Ani waa ilaamaa wata akkana garreeya. Nama akkanumatti muudiin irra qabatan usee taa'ee ilaalu miti natti sin qabanne ilaamaa nagarree. Raachuu jecha tokkoon ibsuu jedhamtee maalittaan? Sitti qabatee jira muudii kunootiin aan jechaa jira. Akkan dhiisisan. Ati raachuu jecha tokkootiin ibsuu jedhamtee maalittaan? Raacha bishaan dhugu. Jecha tokkoon ati sadii dubbate. Bocharraa. Bocharraa ta'an. Bocor siyaa godhu. Amiin. Bocorchoroon. Amiin. Junta. Amiin. Taaptaap godha. Ina dabali. Bocorree. Makalaakiyaa deemtee Bocorree. Jabaachuun ispireedhaadha bargista akka takka. Edaasiin dubartoonni dhiira garaa jabaatu. Jaallattu. Booyi baqqash. Siqsiqqee dhiitii booyi. Akka nama jaalalaan miidhameen ta'eeti booyi. Hin beeku. Maaliif siqsiq jee booyi inshaallah. Siqsiqqeen jedhiin garuu booyi. Hai maaliifin booyaan booyuun jaaladhu. Booyuun jaalladhu. Nama booyuun argu imimmaan na qaba. Unan? Dhugaa. Merree mimmaa himsi qabe qashti. Maana sobdaa. Maali numa arga waan si fakkaata asuma irratti iyyite akkas osoo hin ta'e yoo dhugumaan namni imimmaan kana gad naqee akkuma daaree imimmaan na qaba jechuun garaa laafeettiidhaan nama garaa namaa laafu keessaa nama tokko. Giseen akka wanni jechuu barbaade osoo hin ta'e dhugaa jiru dubbadhe. Ameen gaddashi ijoolleen jamaree koo sirba jedhuun gaafa siqsiq jedhan bu'an sana boosseetti amma viidiyoo argite. Niin koofleen ilkee kiyya ilaasii banee jechuun agarree. Niin kooflee waan. Niin kooflee. Isaan yeroo bo'an. Namni yeroo bo'an nan bo'an jenni. Suni jaalalaa bar. Ani beru. Maaltu achi bira liu jeesa? Hin sobdaa miti maaki. No wayitu seene. Cufi ulaa. Ulaa maali? No. Waan takkaatu liu jettee kuttee. Uummanni koomantiidhaan siin jaalladha raachuu koo ilaafu yaa jettuu naan jechaa jira. Wayitu seenee siin jee barsiiduu waan obboleessa kiyya. Anamas firiit naan jeyaanii jaaladhu waan akkanaan nama sosodaatu hin jedhu. Ana malaan si fattanuu kiyya gartee garuu ni sodaatta. Fatanaa qofti. Waa'ee raachuu akkamii waa'ees kana. Fatanaa baay'een dhageenye waa'ee raachuu. Haayee siif haa ta'u amma okkee naa adabigaa. Waan sitti tolee adabame maakshaa. Sirba sin beeku jettaa kana sin jedhu sana jettaa qashti. Okay. Nindeema si qoymin ni yaalaa sagalee tanaan. Garuu ani okay waan biraas maaliin si adabame maaliin adabamaaf mee barreessa yoo naa dhiisti natti tola barsiidha amma. Mee ati adabbiin beektu adabbiin adabdu. Gisee na bira geessu garaan kee bocoor jaami. Kaani waan hamaa si adabuu hin danda'u bara. Jaalala dhugaan yooftuusa jedhu naasira. Hin danda'u ka ati sirbime.
jaalala dhugaa mi'ooftu kan wajjin dabarsinee. Waan kun immoo siin jaalladha naan jedhu. Akkas jecha yeroo komantiidhaan. Siin jaalladha. Jaalladha. Indeen injibbuurreen hin jaalladhaan indee isuma dhugaa maaliif hin jibbaan? Akkuma Oromoo tokkotti. Akkuma Oromoo tokkotti ni jaalladha. Yaa akka an nama hin jibbu dhugaa dubbachuudha. Siin jaalladha dhugaa siin jibbaan. Okay? Jaalala akkamii? I love you so much, Sanity. Very much, da. Very much, Galati. Anta kiti tana tabaneti yona adabame ad. Ha? Otong kanam birate. Ati amma silakiya? Akbar bad malati yadda. Ati amma skiyam jibar. Inde maal jedhaban. Na kan jiwani da. An kana mataate hin beeku. Maal kiyya ta'uu barbaadde natti fakkaate xiqqisha si qojjirta. Ay intin gabaan saantini ta'eera እንግዲህ ati kiyya miteennan. Yaa. Ijoollee deeman inti. Si ko barbaadde mi? Amma deemanii itti muuzi. Dirquma waluma dirqi nama xaabastanii se keeti jaallatanii way Oromoo. Ara dhiisa. Abbaa mana kiyyoo dhaqee lola. Maakiin cinqamin ishiin homaa kana cinqamuun qabdu ani kan keeti. Homaa tokkoon cinqamin. Kanaaf itti boqonnaan dhayila. Ani kan keeti. Ati qoy dirqiidhaan na jaalladhaa maa itti qoysa? Dirqiidhaan na jaalladhaa ija. Dhalaan takka faana yoo taphate waddashinyaan. Aynish xiruu ayidallam maja. Abdiisaa kumalatoon. Dhuguma barmee hedduu lala. Na jaallatti jaan haala ta'u na lallaalaa jirtaa jaan. Haati maali rakkoon kan kee? Ati bakka hojii biraan qabdu teessianuma laalta miti. Kamu murameen harka ande naanuma laalta hojii. Wallahi hojii qaban garuu kamu murameen harka malee. Hojiin qabdu dhaggeeffadhaame. Kamu mura namni hundi poostu godhaa miti mummuree. Gisee sayin harka malee an hedduullee hin taa'us jala. Giseen dhufeenumaan dhufaa garuu dilas maraa miti. Maakii baay'isee edda ati intini naan jettee booda baay'ee na qoraa jiru hundumatu galee bakka geemiin isanii jija keessaniidha. Ani immoo eegas wadaa'u maalan jedhani galli fireendii qabaan jedhani. Dubartii wannan ani bari gisa akka takka deebite daa'imandii Oromooti. Wanni naan bira fe'e magaalaan dabdu. Abbaa fedhe bira ijjannaan magaalaa harkatan. Bakka. Abbaa fedhe biran jedhin intini kuasaan nasuudhaaf abbaa fedhe biran jedhin. Yaa. Abbaa fedhe biran intini kuasaan nasuudhaaf. Yaa dhugaadha barreessaa dhugaadha. Saadi. Namni hundi si dhagee jira. Eenyuuti jisiisan jee? Aan suuta sagaleen kee akka dhiiraa fakkaata suuta jedhu. Si arrabsitu hin jiru. Dhugaa si arrabsitu hin jiru. Ndee komantiidha. Na ayyamsiisaan na arrabsu jirta. Anditia. Oromoo kana barsiisu beeku. Gidhaan sagalee bareedaan qaba beekaa fi maligis takkas. Oromoon tiya maakiin koo jijjiiramtee maakiin koo maal taatee rifatee
yeroo sirbitoo of eeggadhu shi amma boochiftee xonnee kiyya jettutu sirbitee uummanni yaa'itu na bira dhufa. Sirba sirbitoo namni tokko ijoolleen tokko koomentiidhaan maakiin edda si argattee bareeddee naan jechaa jiru. Eenyu ani moo aatiitu gizeen argate bareede. Kuni kijiba kuni siyaasaadha. Ati eegana argate andi ani moo hara kun kijiba kuni maakiin edda si argattee nama fakkaatteedhaan koomentiidhaan. Akkam jechuudha. Ani hin beeku koomentiidhaan. Dhugaa dubbachuudhaaf waan siin jaannaan jechaa jirta. Ati malee anaa miti. Oromoo barreessaa fi kista akkas irraanfota sirrii miti barreessaa fi. Soba Oromoo barreessaa fi kana dhaga'amu. Nakiya kuni warra diina waan ana hojjechaa turerratti warra diina kiyya ta'etu jecha kana barreessa malee ani duraanu bareeddudha. Okay, ani duraanu sabboontudha. Sigalee miti. Gizeen akkana jiru sodaatiin waanuma dhugaatiin dubbatu jira. Waan komentii jalatti na barreessan. Deemaa. Deemaati. Haa. Maaki hidhiin kee maaliif akkas dhufa? Akkas dhufe? Itti himaa deemaati. Gidduutti na jalaa dhuma. Hai. Siyaasaan bika sanii sun sirreeffamuu qabdi. Gizee na harkattee nama taatu jaamoo kana. Eshi? Maaki? Gidduutti hidhii keenyaati. Edda si argattee dheeratteedha tokko. Yesus. Dhuga. Edda si argattee Kaayiroon Kaanaadaa fakkaate. Ishka ziyaanati moo'e. Kaaya dabamee talaallechi inde? Yoo maanaatu si moo'e. Ati akkamitti filaalta sagista akka takka? Akkamitti? Xiqqishoo waan asirra baatee sitti hin fakkaatu? Bu'i turtee wallaahi asirra baatee jira. Xiqqishoo gabbu'i. Urad. Asirraa ta'u kaa bakka. Xiqqishoo gabbu'i. Bakka ishii nan bu'a. Dadhabdee? Tokkollee. Dhiifama. Ani Shivaaniin waan akkasantee fedheen. Mirgeessitire amma na galche. Jaalatti tamiti maali? Hin jaalanne. Hin ergini? Hedduu takka. Isan irraanfatiin ishee. Galatoomuu. Dirqama kooti. Maqaa maariifaa tokko baay'een jaalladhe. Sitti himeen yoo jaallatte siifan baasa maqicha. Sitti himoo maqicha? Maqaa maariifaa tokko har'a dhaga'een baay'een jaalladhe maqicha. Maariifaan hin jaalladhu. Garuu maqaa isaa sitti himeen yoo jaallatte yoo jaallachuu baate nan sitti himoo? Baay'ee. Mashnaash warqeedha har'an dhaga'e namni. Sitti tole. Nagaan ture natti hin tolle. Galatoomuu. Nagaan ture. Sitti hin tolle maqichi. Natti hin tolle kun isaa fuudhaa bar. Maqaadha baay'isuu. Jechuun nuti Oromoo biratti isaa fuudha kun isaan biratti immoo. Erga ta'een isaa fuudha.
ergatau jan ergatee sunte ergatau echun kuni maka ciba oro bafam ergatacho ya ergatacho ጫፍልቃቸውንስ እንጀሩ ጫፍልቃቸው ሸምዲዳቸውስ እንጀሩ ቀጥቅጣቸው ማሊ መንበሩምሳ በርሲሱ ቱርቴ ቀጥቅጣቸው ሸምዲዳቸው በላቱ ቻው በቃ ማኪ ኮቻውስ